السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو وردفتو تكينيا نغا فيا كيسانين جواتو نغا الحمد لله. هدا كبسا وجتشو في نولين ترى مسيت مو شير لايك سبسكرايب نو قدانو ججابيسا حبيبي هدا كبسا مالي جداني رامشا كاسانين جتانو نوجين ترى ولما نوجينا كنا شنكرتاف مراني كوكوبي فديرا وعند يفون اللي متجدي شنكرتان اللي كوباي akkasitiin fooni ka bishaan qabbanaadhaan jalqaba ittaan see bishaan gubaadhaan miicama. Sababni isaas waan xiroofneef jechuudha, dhiigni isaa keessatti namneef. Kunoo qullubbiillee timaatimiillee muradhee timaatimii akkasittiin foonillee kunoo miicadhee barbareellee kunoo miicadhee obbira kaadde timaatimiin handaaka amma kallataa tandaaka maashinatti jechuudha. Maaliif keessa akka inni mul'annetti jechuudha. Maashinitti naqee maashina bicuun qaba. Isitti naqeen daakkadha. Akkasittiin waliin turaa nu jajjabeessaa. Share like nu godhaa nu bukkee dhaabbadhaa. Akkasittiin daakamaa. Maashina kan kollee kunoo foonillee bishaan gubaadhaan kunoo bishaan danfaa itti naqee keessaa dhiigni isaa akka keessaa ba'uuf jechuudha. Foon dhiigni yoo keessatti hafe baay'ee namatti hin tolu, argitanii akka dhiigni isaa keessaa ba'e jechuudha. Yeroo bishaan danfaa argu kabsaa waan ta'eef bishaan danfaadhaan miicamuu qaba, keessaan gannamu waan ta'eef jechuudha. Kunoo asitti illee shunkurtaarra kaadhee zayititti nammee ruuziinis kun isaanitti naqadhee ruuzii biyyaati kaal ruuziin biyyaan gaggabaabbattee akka ruuzii biyya Masrii moo maal jedhamtu ruuziillee qodaatti naqadhee miicaaf bishaan xiqqoo itti namma. Asitti kun qimame irdii ashaboo barbaree bicuusii qimamii kan waxii qaba. Akkasittiin kun amma shunkurtaanis bilchaate qullubbii xiqqoo si jajanbilaa wajjin bulleeffadhe keessa buufadhe waliin sochoose diimachuu qaba shunkurtaanii jechuudha. Akka keessaan mul'anne nyaata keessa sirriitti bilchaachuu qaba jechuudha. Bilchaachuu isaa ammanas yaani guggubatu utuu hin ta'in barbaree limuree keessa buusee akkasittiin shunkurtaan kan kollee bilchaatee amma timaatimii sadaa keessanaa jechuudha. Karaa shunkurtaatti deebisaa akka inni waliin bilchaatuuf akkasittiin walitti deebisee waliin sosochoosee anka salarratti hojjedha. Stoofiin hin fayyadamne. Akkasittiin kunoo waliin sosochoosee akkasittiin sochoofamuu qaba. Amma kunoo qimamii kan waxiin qaba, barbaree illee na jalaa dhume xiqqoo hin qaba itti naqee siidhuma. Kabsaa waan ta'eef antinaa ta'uu qaba, asfaarii ta'uu qaba. Irdiillee maankaa tokkotti naqadhee akkasittiin waliin sochoosee kororimaa xiqqoo hin qaba, daakuu kororimaa jechuudha. Sallee itti naqadhee foon keessa buusee akkasittiin foon kan keenyallee kana fakkaata. Baay'ee des jedha. Akkasittiin sosochoofadhee bishaan immoo bishaan gubaa waa ta'uu qaba. Bishaan qabbanaallee nama jalaa wanti ta'a xiqqoo sinaan kaddaa siin bishaan owwaatti naqa xiqqoosi jechuudha. Akka distii hin qabneef amma achumaan nan sosochoosee sirriitti sochoofamuu qaba. Kaachiin yeroo inni xiqqoo wanti naasaa jijjiirratu kar bishaan danfaatti naqee achiin kaddee amma bilchaatee kun ruuziillee itti naqadhee waliin sochoosee bakka akkasittiin kaddadhee
qaaraa keessa buusee qaaraa fayyaa jechuudha. Achiin keddaa'ee karaa bilchaatutti jira. Nu jajjabeessaa ammasumatti immoo like nu godhaa, share nu godhiin tura. Amma ganna bilchaatutti kunoollee bilchaatee karaa bilchaatutti jira ka. Akkasitiin kana fakkaata rooziin keenya addaa. Kunoo asittillee kana fakkaata. Tolfadhaa nyaadhaa, nyaata bareedduuti. Arabni qofti nyaattu nu anus nyaachuu qabna. Maatii keenyallee nyaachisuu qabna. Maatii keenyallee nyaachisuu qabna. Seeraanii salaaxaallee itti godhannee akka ajaa'ibaatti jireenyi fu'aadha. Akkasittiin abibii kan koo bu'aarsee sinillee akkasumallee abibii keessan haadha keessan abbaa keessan wajjadhaa bu'aarsaa. Wallaahi nyaanni kun baay'ee mi'aa, baay'ee dessi jedha. Salaaxaan illee kana fakkaata. Bilaafiyaa aleena aleekum. Ammasumatti salaaxaan keenyaadhas kana fakkaata. Salaaxaas hojjetadhaa nyaadhaa. Salaaxaan ruuza qofa irratti miti. Biddeenaa wajjin, waxii shiroo wajjin hin deemaa.